Alhamdulillahi mootii khaliqaa dachii samaayii dilii teenna mee nuuf dhiisi irra nuuf tarii ilaahii dhufe kaa jiini Ramadaan hundumtuu isaaf qophaahii yaa ji'a milkii qur'aanaa ittiin nu gahii ilaahii. Alhamdulillahi mootii khaliqaa dachii samaayii dilii teenna mee nuuf dhiisi irra nuuf tarii ilaahii dhufe kaa jiini Ramadaan hundumtuu isaaf qophaahii yaa ji'a milkii qur'aanaa ittiin nu gahii ilaahii yaa ji'a milkii qur'aanaa ittiin nu gahii ilaahii. Bismillah maqaa Rabbiitiin jalqabanna kaa dubbii koo nu qarqaari kaa ilaahii atummaan nuuf taa'i irkoo rahmataa keetiin nu cuuphi nu qulqulleessi Rabbii koo riyaa'aa fi summaa irraa nu baraari Khaaliqaa koo ikhlaasaa kan kee nuuf kenni si kadhanna kaa Rabbii koo gurra hawaasaa musliimaa nuuf gahii ilaahi kan koo gurra hawaasaa musliimaa nuuf gahii ilaahi kan koo. Dhufe kaa jiini gufraanaa yaa ji'a milkiif qur'aanaa yaa ji'a hundarra caalu marhaban kottu sin jenna keyriidhaan isaa simanne nu hunduu milkaayuu feena hundumtuu mee jajjabaadhaa xiqqaadhaa fi guddaan kenna mee ji'a Ramadaan kana akkamumatti simanna asambuusamaaf shorbaa moo tawbadhaan isaa simanna badii hujnurraa buqqaane mee gara Rabbii baqanna guyyaa soomanarra oolle halkaniis isaaf dhaabbanna guyyaa soomanarra oolle halkaniis isaaf dhaabbanna. Ji'a shayxaanni hidhamu ji'a jannanni banamu ji'a azabni cufamu ji'a khayriin baay'ifamu halkan kabajaa qabdu san Laylatul Qadriin qunnaamu nuuf laffisi kaa ilaahi si kadhanna kaa rahiimu rahmata walii godhuun akka nurraa argamu rakkataa ollaa kan keeti akka yaadattu minaamu rakkataa ollaa kan keeti akka yaadattu minaamu. Alhamdulillahi mootii khaliqaa dachii samaayii dilii teenna mee nuuf dhiisi irra nuuf tarii ilaahii dhufe kaa jiini Ramadaan hundumtuu isaaf qophaahii yaa ji'a milkii qur'aanaa ittiin nu gahii ilaahii yaa ji'a milkii qur'aanaa ittiin nu gahii ilaahii. Rakkataa ollaa kan keeti hin dagatin mee hundumtuu bor Rabbiin si gaafataa bar haqiin ollaatu ni jabdu qabeenya Rabbi siif kenne bar'atuu kaleessan qabdu yookaas irraayyuu fudhata jiruun duniyaa gabaabdu qabeenya Rabbiin siif kenne akka irra sadaqattu akka bor guyyaa qiyaamaa gaaddisaa isii dhaabbattu akka bor guyyaa qiyaamaa gaaddisaa isii dhaabbattu. Rabbiin nu biraan haa ga'u ji'a milkii fi gammachuu ka dureessa fi hiyyeessas wal qixxeessu jaara lachuu soomumaan bariisifata wal qixxaa'ee jarri lachuu kottu siin jenna Ramadaan yaa ji'a milkiif gammachuu minda namicha somaane Rabbi qofa kaka galchuu badii ofirraa dhiisii ka ammallee nama hamachuu rahmanuun nuuf haa taasisu soomana milkiif gammachuu dhugamaan isaaf somaanne baaburraayyaaniin argachuu dhugamaan isaaf somaanne baaburraayyaaniin argachuu. Ji'a keessa nuuf buufame Qur'aanni Rabbii guddaanii. Ji'a keessa nuuf ergame dhagahaa nabiyyal hudaanii. Ji'a keessa addaan bahe hubadhaa dharaaf dhugaanii. Isa simatuuf qophaahi hundumtuu xiqqaaf guddaanii. Shukrii Rabbii keetiif galchi kasii gahe ka waggaanii. Meeqatu waggaa hanqaate hubadhaa xiqqaaf guddaanii. Ka waggaa waliin soomante hiriyyaadhaaf goddanyaanii. Meeqatu qabriitti gaale hubadhaa meeyaa ikwaanii. Martinuu mee jajjabaadhaa nullee nu eeydii qabriinii. Martinuu mee jajjabaadhaa nullee nu eeydii qabriinii. Alhamdulillahi mootii khaliqaa dachii samaayii. Dilitee namee nu dhiisii irra nuuf tarii ilaahii. Dhufe kaadinii Ramadaan hundumtuu isaaf qophaa'ii. Yaa ji'a milkii Qur'aanaa ittiin nu gahii ilaahii. Yaa ji'a milkii Qur'aanaa ittiin nu gahii ilaahii. Hiyyeessas ta'ee dureessaas qabriin tokkomaa hin dhiifne. Beekas yoo ta'e wallaalaas hundumtuu qabrii hin hafne. Ulamaa'if hayyuu meeqa ka barana nurraa godaane. Ka akka Sheekh Aadam Tuulaa hundumtuu akkan daganne. Abbaa tawxiidaaf aqiidaa barakaana keessa dhabne. Xaalibban ilmii jabaadhaa ilmirraa akkan dachaane. Amaanaa isaan nu kennan karatti akka hin ganne. Amaanaa isaan nu kennan karatti akka hin ganne. Amaanaan isaan nu kennan diinii kana galma gahu. Barannee shirkii buqqifne toohinni Rabbii ol taahu. Duuti isaanuu hin dhiifne kuni gorsa isaaf hin taa'u. Warri diini Rabbi dhiise irra uf duba dachaa'u. Xalabaan diin keessa gaale ufirraa qe'ee tattaa'u. Nu malee eenyuun ilaala diini Rabbiitiif qabsaayuun. Si kadhanna ka Rahmaanu sabataa kan kennuuf kennu. Diinii kanarraa dhaabbanne akka bor itti milkoofnu. Diin dhiifne akkaan dachaane xiqqaadhaa guddaan martiinu. Gahee diin kana bahachuuf hundumtuu haa jajjabaannu. Gahee diin kana bahachuuf hundumtuu haa jajjabaannu. Meeqatu xiqqoo fiffiigee irra of duba dachaa'e. Dirrabbii faashina miti qabsoo cimtuudhaan nu gaa'e. Diin kana nun gahuudhaaf lubbuu hedduutu mancaa'e. Kaardhaa gariin namaa diinii kana taphatee. Ulamaan kalee barate diinii akkamiin nu gaa'e. Beela'ee irra dheeboote lubbuun isaa itti bahe. Ati hoo maaliif lagaatte diinii akkasiin nu gahe. Diinii sababa isaatiif lubbuun meeqa irra bahe. Diinii sababa isaatiif lubbuun meeqa irra bahe. Alhamdulillahi mootii khaliqaa dachii samaayii. Dilitee namee nu dhiisii irra nuuf tarii ilaahii. Dhufe kaadinii Ramadaan hundumtuu isaaf qophaahii. Yaa ji'a milkii Qur'aanaa ittiin nu gahii ilaahii. Alhamdulillahi mootii khaliqaa dachii samaayii. Dilitee namee nu dhiisii irra nuuf tarii ilaahii. Dhufe kaadinii Ramadaan hundumtuu isaaf qophaahii. Yaa ji'a milkii Qur'aanaa ittiin nu gahii ilaahii. Yaa ji'a milkii Qur'aanaa ittiin nu gahii ilaahii. Yaa ji'a milkii Qur'aanaa ittiin nu gahii ilaahii. Yaa ji'a milkii.